Ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa galata rabbii, haan nagaa koodha. Egaa bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Anillee nagaa kooti. Egaa daawwattoota keenya, har'a abdii irratti piraankii ajaa'ibaa san hojjedhaafanii. Har'a gabariitee amma dhiyoo kana irribaa ka'ee gara ammamaa deeme. Amma dhaqeetan ani bakka inni irra rafe mana sana rafan beektu, nullee kinoo as rafna tureyyuu. Dhaqeetan amma bakka inni rafe sana irraa kakakaasaatuma mana qulqulleessaa. Maali abdii, manni kun naajaawaa waa'eedha. Maali waan taate, maaltu dhalate mana kana keessatti? Maa inni akkana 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 jedhu? Jedheetan piraankii ajaa'ibaa irratti dalagaafanii. Maali kun, inni haaramu inni haaru kan jedhu sana wayiin immoo maal naan jedha, sababii maaliitiif xiraa'ee naan jedha? Garuu dhugaa dubbachuuf hintuu wanti xuraa'u hintuu hin jiru. Garuu ani waanuma isa aarsuun fedhaa miti ree, hin beektu daawwattoota fi hordoftoota keenya, piraankiinis jechuun waanuma nama aarsudha. Egaa dhaqeetan kakaasaatuma mana xaxxaragaatuma, maali manni inni ajaa'aawaa jedha, maaltu mana kana keessa jira, waa waa jedhame, akka malee xiraa'aa jiraan, mataayyuu na dhukkubee maal jedhetan hin beektu miti ree, boombiidhaan isaa waan aarsu hojjedha irratti. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya, amma dhuma sagantaa keenya nu hordofan sinin jedha. Maasee namu. Maal? Walla walla keessa. Leesh? Maal? Shaggaatti of xagganaa jirta. Maali garuu sa'aatii gaarii dhufte. Maal? Qofaa koo akkan asitti hin dayyamne jechaa tan ture iyyuu. Maal jecha? Akkan hin duune jechuu fedhan. Maaltu si ajjeesa? Umaa sitti ol jechaa jirtu, garuu akkamitti nyaachaa jirta ammaati? Maal? Inuma si liqimsamaa jira. Maal? Intuu wanti funyaanitti wanti waan hin taane sitti xixxiraa hin jiru. Yaa Rabbi. Waan akkam? Sanuma waluma butaa jirtame. Maal? Gaariitiin. Maali? Intuu sitti xixxiraa hin jiru. Takka waan natti hin xuroofne. Maal? Ani meemmee akka kasetan jala jala ishee lallaalaa jira, waatu waa duree wayitu wantoota wayitu duree mana kana keessa jira jedhee. Maal? Maal itti garuu abdii, dhuguma kee ta'e maal sitti shattataa hin jiru si? Laa, dhugaa takka waan inni shattata waan inni itti ajaa'in jiru. Maal? Kun ajaa'iba dhugaa. Maal? Maal taate? Mana kana ani ka si situ as keessa rafee miti ree? Ee. Mana qulqulleessuudhaan hundi seenuu, manni hin xiraa'uu miti, waa laali, sammuun laala, akkanatti sammuun duubatti na galagala jechuu dandeessa. Maal? Maal jetta ree, xiraa? Ka xira ka natti hin xuroofne, sitti akkamitti xiraa? Anoo as keessa bule, maal ta'e? Ani maalan beekan, kan beekumaaf natti hin xuroofne jechaa jirta malee, amma akka kun kan sitti hin xuroofne kan biraa maaltu sitti xiraare? Ol. Kun waan ta'eef du'aa du'aa wayii jedhamanii. Ngoora mama keessa udaantee waan hin jedhin na baaste. Yaa Rabbi. Foo, ati waa biraa jetta. Dhuguma garuu sitti xiraan jiru abdii, amma dira waaqati. Maal? Wal butaa jirta, qabdee mee ol. Waan takka nageenne, maal taate gaaddisa? Amma kana kan xiqqoo inni deeme. Bukuu irratti aarsi kaa'aa Barri babbanee maal jedhee fi oole. Anoo maal agarree bukuu irratti aarsi kaa, mana dhiirri buleemi, maal taate? Oo. Maal- Ta'ee maaltu du'e as keessatti sin jechaa jiraan. Xayyi homaa nama takka natti hin dhoofne kaa nama. Hai. Akkamitti sitti dhoofne? Funyaan ofirraa qabda abboo, kan kiyya caalu qabdaa ta'e ofirraa yaati. Amma funyaan dheerinaaf gabaabinaa miti, wanni natti hin ajoofne kasi qofa ajaa'iba maali? Mee akkam akkam si ajaa'iba? Kanarraa akkam sanatti ajaa'iba. Qoy qoy, ati maal taate garuu abdiin akka funyaan waan ta'e si ta'ee jira si. Lafti ganamaa yoo xiqqoo si ajaa'iba, maskootii babbaniiti. Babbanee babbanee tana amma kanaayyuu xiqqoo amma ta'e wayyaa'e, kun maal kun, bakka nama ajjeesa dhugaa. Otoo akkuma seeneen dafee maskootii babbanee qilleensa seensisuu baadhe, kun nama ajjeesaayyuu. Yoo tana dhuufumaan halkan dhuufe tokko dhuufumaan dhuufe yoo Yaa Dhugaa rabbi. Mee dhufuu an dhufe illee akka amma osoo halkan Dhufuun yeroo. akkanatti xiraa'u jira ree yoo ta'e iyyuu. Eh? Dhufuun akkanatti xiraa'u numa jira. Dhufuun urgaa'uun jira. Hin jiru akkiiti hin jiru garuu. Kalaas dhufuun halkan hirriba keessa dhufee faa si dha garuu ana goota akka dhaan jiran ammumaa iyyuu jecha. Hin xiraa abdii maaloo biyyeen na nyaatte kun maa hin xiraa'u hin dhalaati maa waan rakkoo wayii qabdaati. Eessarra? Funyaan irraa egaa waan biraati irraa maal irraa? Hohoo. Yaakii maal taate rakkoo funyaan wayituu hin qabu waan takka ajaa wayituu hin jiru yaakii kijibaa dhiisii yaakii. Akkamitti tu ajaan jiru itti abana waan ta'e goggotee baatee hole. Minyoota akkam taate argineeti kijiba dhiisi maal taate isa bulee boqonnaa ta'e malee maal ta'e bu'a keessa udaani. Ani maaltu si beekaree waan ati goggotee baatee hole. Mee tabboo minyooti waan. Minyooti ma ahaa minyooti mangistii erikaayee mangistii waamuu dhaqee. Kee mangisti. Minyooti waamii sin jedhe. Mangistiin teenya rafaa jirti isaati kanaan naan kaatu ana yaa gooftaa koo hayi. Minyooti hayi. Minyoota amma jettuun mee barreessitee tuma laali. Mangistii to'attee wayyaa. Minyooti laali. Minyooti yoo ol ga'oo miti isaati kanaan sii kaati. Waan kana dhibee garuu maaluma gootee mana kana Kaasii keessatti. sin jedheeti argineeti dhaqii kaasii. Maalan kaasaani olii tokkaati shinuu kana lama sin jetti. Haa jettu kaasi. Maafan kaasaan ganaa amma Abboo manni nagaa jiraa si kafayyaan hin qabne deemene. Maal manni nagaa jira amma abdii maal jettaati qoyi. Manni nagaa jira eeka wanni haarofti maaltu jira sa. Ani ma amma dhiyeenya kanatti mana mana yaalaa dhageechuun kee waan hin oolle. Ija kanaan immoo dhugaa ani sitti annu qosaan jiru ani dhuguma sin jechaa jira. Manni qoyi maal maal moo gootu akkana ta'e. Ajaa'iba qabda. Abdii mi'aanaa son taane kana ajaa'iba qabu mesiidha Wanni maal jechuudha. si qofatti ajaa'u kanatti hin ajoone maal yoo atummaan laatu si qofa ajaa'aa jira anatti waan akkan ajaa'ani anatu as bulee Miti bahe. mi as teessee mi mana keessa teessee miti mi achi ala ol seentu waan ta'eef gadi taanfassitti gadi jedhame. Yaa akki inni urgaayu. Maal urgaa kun hin xiraa? Lakkisitti ajaa'u malee anatti urgaa wannummaan takkatti mana kanatti hafuurri na dhaabee tokko hin jiru. Si ana sirraa. Qoy maali shittoo dhayattee waan hin taane manatti dibdee moo qoy maali mana kana keessatti maalumatti dhalateedha ani kan gaaffii natti ta'aa jira. Kalaas asitti ajaa'imire dhuufuutii maal feete? Maal dhufuu akkana kan xiraa'u hayi. Maaltu si fedhe kalaas gara kutaa kan keetii. Maal nyaatte midhaan maal akkamiin nyaatte xiraa'u? Midhaan badaa nyaadhee gara kutaa hirribaa kan keetii deebi hin barbaadu. Maalan deema kana itoo sirraa Hin xaragine. qoratin akkamittan deema? Hin xaragine deema. Ani amma bashtanyaa ta'een jira as biratti ammaan. Hayi. Maal hin udaane asitti. Fayyaa Abdi qabdi. dhugaa rabbi ati qoosaa jirtaan dhuguma sin jechaa jira maali mana kana keessatti taane waa biraa sun taane maalumatu dhalatee yookiin maal hol wanti hin mul'amne maaltu dhokatee jira yookiin maal goote man Ati fayyaa qabdaa? Fayyaa qabannaa dhugnu koxiraa kun natti urgaa jedhamte akkan Yaa akki fayyaa hin qabdu su fayyaa qabaatte manni watakka wannummaa hafuura dhabu tokko isaan jiruuti. Mata si kubaadhaa deemisi. Rakkoo situ qaba qabaqqa Habba ija kanaatiin. Ba ana qaba deemi. Qoy maaliif ree maaliif akkana ta'uu dandeessin jechaa jedhame abdii maaloo natti himi yaay. Kalaas ta'ee maaf maa akkas taate jechuu hin danda'an. Taa'e akkamitti ta'a manni waan tokko waan hin taane tana yoo jenneedha malee akkanatti lafaa ka'ee akkamitti xiraaman. Kalee manni kun nagaa qaba ture. Erguma bariite sumatu ka'ee mana kanaa bahee miti ree. Walumaan sadii qulqulleessuun ol seenu manni waa waa'eedha maal akkan. Ah? Yaa bona waliin haasa'e ati na lakkafuu barbaadda ganama. Fayyaa qabda isa. Abdii ani si lakkafuufi miti manni maa inni maalumatu as keessatti uumamee sin jechaa jira. Kalaas maal siin haa jedhu basurri du'e maal feeta? Ishee sareen mul'atu nuti. Kalaas sitti ijaarame bayitii kutaa hirribaa kan keetii deebii siin jedhaa jira. Ani akkamittan ba'a buurus immoo kan kana caaluun argaa oole. Maal jechuudha? Manuma kiyyaa naa qulqulleessini nagaan jiraachuu fedha. Wal akkamitti kana wajjin akkamitti nagaa nagaa jiraatta qoya asumattu sumaafuu bashitaa si yenneedha bashitaan taane sitti fida. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartanii abdiin akka malee aaree bahee jira. Anis piraankiin kiyyas naa milkaa'ee jira. Akka yaada kiyyaa naa ta'ee jira. Egaa daawwattoota keenya maali kan mana kana keessatti xiraa'aa jiru maal abdii jedhee akkuma agarta argaa jirtan sanatti dubbannaan maaltu xiraa'aa tun xiraa'uu sitti fakkeessee maal maal jedhee akka malee aaree jira. Jechoota inni jedhee dhageessanii jirtu. Ani garuu naaf milkaa'ee jira daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Egaa viidiyoon keenya har'aa akkana fakkaata. Yoo jaallattan like, share, subscribe, comment illee yaada yoo qabaattan nuuf kaadha. Nagaan naa tura.